Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota Iftuu Tube, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Alhamdulillah, nagaa kooti. Baga jiraattan, baga Rabbi yoonaan isin gahe jecha, warroonni Iftuu Tubeiidhaaf addisii taatan subscribe, like, share gochuu hin dagatina. Warroonni haga yoonaana waliin turtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Ittaansuudhaan walaloo godaannisa musliimotaa fi mootota Itiyoophiyaa kan jedhu kutaa tokkoffaa kanaan duraa kan isinii qabadhee dhiyaadhe ni yaadattu. Hamma guyyaa har'aa immoo kutaa lammaffaaf isa dhumaan isinii qabadhee dhiyaadhe. Hanga xumuraatti akkana waliin taatan kabajaan isin gaafadha. Godaannisa musliimotaa fi mootota Itiyoophiyaa kutaa lammaffaa. Boodarra kuffisnaan Rabbiin Dargii cabsee, Wayyaaneen ol bahee mootummaa isaa labsee. Alhamdulillaahi, kan mirga argannee jennee osoo fiignuu yeroodhaaf gammannee, addaan nu qoqqooddee maqaa nutti baaftee ummata musliimaa kan gargar facaafte. Tokkummaa nu dhoowwuuf wanta meeqa gootee, carraa ulamootaa mana hidhaa goote. Hayyoota Islaamaa hidhaatti ungurtee waggoota dheeraadhaaf kan dararaa turte. Hayyoota Islaamaa hidhaatti ungurtee waggoota dheeraadhaaf kan dararaa turte. Qabsoo dheeraa booda jarris ni salphatte, waan na saamte guurtee Maqaleetti galte. Qabsoo dheeraa booda jarris ni salphatte, waan saammatte guurtee Maqaleetti galte. Jara booda yeroof biiftuun takka baatee, akka ifaa barii kan iftee hangaatee, dukkana sana booda kan ifaa agarree, nu hunduu gammannee Rabbitti shakkarre. Ulamoonni keenyas hidhaadhaa bahanii sosochii eegalan tokkummaan ka'anii. Ulamoonni keenyas hidhaadhaa bahanii sosochii eegalan tokkummaan ka'anii. Ummanni musliimaas waamicha dhagahee ulamaa simatee tokkummaadhaan bahee, dhaamsa hayyootarraa galaa guduunfanne, aafuu waliif jennee waan waliif waan walitti mufanne, ulamoonni ifaadha, ifaa sana ibsannee fuuldurattuu bahuuf tokkummaa cimsanne. Fuuldurattuu bahuuf tokkummaa cimsanne. Wayita nu kaanetti aduwwiin gubattee, dubbiin haqqii ta'uu ilaalee hubatee. Wayita nu kaanetti aduwwiin gubattee, dubbiin haqqii ta'uu ilaalee hubatee, fiignee dabarfachuuf gufuu qaba garaan, callifnee taa'uudhaaf obsa dhabe garaan, bifa jijjiirratee jalqabe dararaan. Fiignee dabarfachuuf gufuu qaba karaan, callifnee taa'uudhaaf obsuu dhabe garaan, bifa jijjiirratee jalqabe dararaan. Egaa har'as jiru sanyiin jara kalee, ummata musliimaa yeroof sobu malee. Egaa har'as jiru sanyiin jara kalee, ummata musliimaa yeroof sobu malee. Kaayyoon jaraa guddaan kufurii ol kaasuudha, ummata musliimaa addaan facaasuudha. Dammaquun musliimotaa yoom isaan raffise, mana Rabbii gubee qullaa nu hambise. Dammaquun musliimotaa yoom isaan raffise, mana Rabbii gubee qullaa nu hambise. Kumaatamni ammoo qe'eerraa buqqa'ee, harka namaa laaluun carraa keenya ta'ee, ta'us kaleessarraa har'umatu caalaa, Rabbiin ol nu kaasaa gaafa tokko insha'Allah. Kana caalaa jechuuf anatu dadhabaa, akkanatti hin hafnu, Rabbiin ol nu qabaa. Kana caalaa jechuuf anatu dadhabaa, akkanatti hin hafnu, Rabbiin ol nu qabaa.